oduu teenya jalqabaatiin. TPLF biyyoonni lixaa Abiy Ahmadiif deeggarsa kennuun balaa guddaa qabaachuu beeksifte. Kunis deeggarsa Awurooppaa fi Ameerikaan tibbana mootummaa Abiy Ahmadiif godhan wayyaanee rifachiisuu agarsiisa jedhame. Akkamiin Ameerikaa fi Awurooppaan Abiy Ahmad deeggaranii TPLF rifate gabaasa guutuu qabna. Oduu biraatiin Ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad dabalatee qondaaltota waraana Suudaan keessatti hirmaatan irratti qorannoon ICCdhaan akka gaggeeffamu gaafatame. Kanaanis qondaaltota biyyoota Afrikaa hedduu irratti ICC'n qorannoo gaggeessuu mala jedhame. Mana murtii yakkaa idil addunyaa Abiy Ahmad irratti himannaa banuu danda'a kan jedhu irratti gabaasa guutuu qabna. Oduu itti aanuun immoo lammiilee Itoophiyaa dabalatee godaantonni Afrikaa kibbaa jiran guyyaa guutuu haleellaa jala ooluun dhaga'ame. Kun ammoo guyyaan xumuraa godaantonni Afrikaa kibbaa gadhiisanii akka ba'an kenname dhumuu hordofee haleellaa gaggeeffamuu eegaleedha jedha Reuters gabaasa hojjeteen. Hiriira mormii guddaaf godaantota irratti haleellaa raawwatameef ajjeechaa arruma raawwatame bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin namni waggaa 10 imaanaa Hacaaluu of bira tursiise maatiif galchuun dhaga'ame. Ta'ullee hedduun dhimmicha mormaniiru. Imaanaa waggaa 4 Hacaaluu bira hin ga'in, waggaa 6 dabrellee maatii isaa bira hin ga'in, waggaa 10 nama tokko bira ture. Gabaasa guutuu qabnaa akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media oduuf odeeffannoo teenya galgalarraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaan dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya haga xumuraa sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu bira akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin. TPLF biyyoonni lixaa Abiy Ahmadiif deeggarsa kennuun balaa guddaa qabaachuu beeksifte. Kunis deeggarsa Awurooppaa fi Ameerikaan tibbana mootummaa Abiy Ahmadiif godhan wayyaanee rifachiisuu agarsiisa jedhame. Haaluma kanaan itti aanaan dura ta'aa TPLF obbo Amaanu'el Asaffaa akka ibsanitti ejjennoon dippiloomaatonni biyyoota lixaa dhiyeenya kana dhimma Tigraay ilaalchisee qabatan balaa jabaa qabaachuu isaa akeekkachiisaniiru. Itti aanaan dura ta'aa TPLF kun miidiyaa hawaasummaa isaanii gubbatti ergaa dabarsaniin duudhaaleen biyyoota dhihaa eessa jiru jechuun gaafataniiru. Bulchiinsi Ameerikaatiif gamtaan Awurooppaa dhimma TPLF ilaalchisee ejjennoo isaan qabatan mootummaa Itoophiyaatiif kalloogeedha kan jedhan gaggeessaan kun ejjennoon duudhaalee biyyoota lixaa jiddu galeessa kan hin godhannedha jechuun qeeqaniiru. Qondaalli TPLF ibsa kana kan laate tibbana Ameerikaan TPLF irra uggura kaayuu fi gama biraatiin ammoo gamtaan Awurooppaa TPLF waliigaltee Piriitooriyaa diigaa jiraachuu ibsuu isaanii hordofeeti. Ameerikaan ibsa isiitiin hoggantoonni TPLF warra yaada dulloomaa keessumaa waraanatti amananidha jechuun uggura viizaa keessee turte. Gamtaan Awurooppaa immoo gama isaatiin deeggarsa mootummaa Itoophiyaatiif gochaa ture kan sababa waraana Tigraayin dhaabe gadhiisee gama biraatiin ammoo guyyuma lama dura ibsa baaseen TPLF cimsee qeeqee ture. Akka gamtaan Awurooppaa jedhutti TPLF yeroo ammaa kana waraana kaaba Itoophiyaatti deebisuuf hojjechaa jira. Kun ammoo hatattamaan dhaabbachuu qaba. Waliigalteen Piriitooriyaa hojiirra ooluu qaba jedha gamtaan Awurooppaa. Kanaan kan rifatte wayyaaneen dur warra lixaa biraa deeggarsa guddaa qabdu amma waywaatu irratti argamti jedhameera. Qondaalli TPLF Amaanu'el Asaffaa akeekkachiisa isaaniitiin duudhaaleen biyyoota lixaa mirga namoomaa, olaantummaa seeraatiif dimokiraasii kan nuun yeroo dheeraadhaaf barachaa turre ejjennoo baay'ee loogii qabuun yeroo ammaa duuba deebi'aa jiraachuu arguun isaa dhimma nama yaaddeessuudha jedhan. Dippiloomaatonni biyyoota lixaa tokko tokko sirna yakka duguuggaa sanyiitiif yakkoota idil addunyaa biroo raawwateera jedhamee himatamu callisanii beekamtii kan laatan fakkaata. Maaliif akka ta'e wal nama gaafachiisaa jedha qondaalli TPLF. Kunis waraanni biraa yookaan waraanni dabalataa akka godhamuuf ni gargaara. Dubbiin amma Abiy Ahmad deeggaruudhaan gamtaan Awurooppaatiif akkasumas ammoo Ameerikaan ibsaa jiran Abiy akka waraanatti seenuuf guddoo gargaara jedhan. Asitti garuu Amaanu'el Asaffaa TPLF seera dirqamaan waraanatti dargaggeessa galchuu hojiirra oolchan kan addunyaan mormaa jirtu sun sirriidha moo miti kan jedhu homaa waan ibsan hin qaban. TPLF dhimma mirga namoomaa dubbachaa faallaa kanaa garuu tibbana seera haarawaa hojiirra oolchen dargaggoonni Tigraay humnaan waraanatti akka dabalaman murteesseera. Kanaaf ture Ameerikaa fi Awurooppaan illeen garee kana mormuun ibsa kan baafte. Akkasumas ammoo Ameerikaan gama isiitiin uggura viizaa kan TPLF irra keesse. Oduu biraatiin
Ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad dabalatee qondaaltota waraana Suudaan keessatti hirmaatan irratti qorannoon ICCdhaan akka gaggeeffamu gaafatame. Haaluma kanaan gamtaan dhaabbata mirga namoomaatiif seeraa idil addunyaa manni murtii yakkaa idil addunyaa ICC'n aangawoota biyyoota adda addaa kan Itoophiyaa dabalatee walitti bu'iinsa naannoo Darfur Suudaan keessatti gaggeeffamaa jiru wal qabatee yakka suukanneessaa raawwatame haala mijjeessuu isaaniitiin akka qorannoo gaggeessu gaafateera. Gabaasni Midilis baase akka eerutti iyyanni kun kan dhiyaate wiixata kaleessaa jiddugala mirga namoomaa Raa'ol Waalenberg fi gamtaa dhaabbilee seeraa qorannoof hawaasa siviiliitiin. Iyyanni kun abboottiin seeraa mana murtii yakkaa idil addunyaa qondaaltota biyya alaatiif jiddugaltoonni beekaa yakka garee waraana Suudaan wal falman lamaan raawwatan gargaaranii fi deeggaranii madaaluu akka qoratan gaafatam. Iyyanni kun akka himatutti qaamoleen alaa meeshaa waraanaa loltoota kaffaltiidhaan bakka bu'anii waraanan meeshaalee deeggarsa loojistikiitii fi maallaqa humna finciltoota Rapid Support Forces fi humna waraanaa Suudaan lamaaniif dhiyeessuun lammiilee nagaa irratti yakki akka raawwatamu gargaaraniiru kan jedhu ture. Akkaataa keewwata 25 muraasa diicaa fi 25 muraasa diidaa heera Room yookaan ammoo Rome Statute kan dhimma gargaaru jajjabeessuu yookaan beekaa garee kaayyoo waraanaatiif socho'uuf gumaachuu wal qabatuun itti gaafatamummaa yakkaa akka qoratamu gaafatam. Akka gabaasa Middle Eastitti iyyannichi Emireetota Araba Gamtoomanii yookaan UAE fi deeggartoota naannoo Rapid Support Forces kanneen akka qondaaltotaaf jiddugaltoota maqaan isaanii hin dhaamne kan akka Itoophiyaa, Liibiyaa, Chaad, Soomaaliyaa, Keeniyaa akkasumas immoo Yugaandaa ni addeessam. Gamtichi maqaa qondaaltota iyyannicha keessatti eeramanii garuu bal'inaan hin ibsine. Kun wayita ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad hayyama uummata Itoophiyaa malee waraana Suudaan keessatti dhuunfaadhaan hirmaataniiru jedhamuudhaan komatamanitti yoo ta'u, gama Itoophiyaa irraa qorannoon ministeera muummee Abiy Ahmad irratti ICCdhaan gaggeeffamu akka malu eerame. Qondaaltonni Itoophiyaa waraana Suudaan keessatti Rapid Support Forces keessumaa Abiy Ahmad kallattiidhaan Rapid Support Forces deeggaruun eegdota Itoophiyaa dabalatee idil addunyaatiin guddoo mormama. Iyyannichi akkasumas dhimma Iraan, Turkiif Ijiptii waraana Suudaan keessatti yakka raawwatame jedhamu wal qabateen shoora allaa qaban jechuun illee eereera yookaan ammoo biyyoonni akka Ijipti faan illeen waraana Suudaan kan Abdul Fattah al-Burhaan deeggaruudhaan qeeqamaniiru akkasumas qorannoon akka irratti gaggeeffamu eeram. Middle East akka gabaasetti xalayaan dhiyaate kun itti fufiinsa ergaa meeshaa waraanaa Rapid Support Forcesiif deemu kan buufata xiyyaaraa Abu Dhabii Al Ain akkasumas ammoo Ras Al Khaimah irraa ka'uun Chaad, Liibiyaa fi Itoophiyaa keessa dabarsee agarsiisuu ni qabam. Daandiiwwan dhiyeessaa kun Ebla 2023 irraa eegalee haga ammaatti socho'aa akka turan dubbatameera. Yookaan ammoo ICC'n kana hunda hordofee haga Itoophiyaatti qondaaltota akka qoratu gaafatame. Iyyanni kun bifa keewwata 15 heera Room jalatti dhiyaatu yoo ta'u, kunis dhaabbanni tokko qorannoo akka jalqabamuuf ragaa abbaa alangaa ICCdhaaf kan itti dhiyeessudha. ICC'n sababa bu'uura ergama mana maree nageenyaa gamtaa mootummaa kan bara 2005tiin duruu yakka Darfur keessatti raawwatamu irratti aangoo qabam. Irwin Kotler hundee isaaf dura ta'an idil addunyaa RWCHR'if ministeerri haqaa Kaanaadaa duraanii itti gaafatamummaa warra dhiittaa kanaan wal qabatan hunda dabalachuu akka qabu dubbatan. Rakkoon uummata Suudaan hin dhaabbatu akkasumas ammoo yoo warri yakka suukanneessaa kana raawwatan adabaman malee jedha qondaalli Kotler. Gamtaan Emireetota Arabaa yeroo baay'ee finciltoota Rapid Support Forcesiif meeshaa waraanaa yookaan deeggarsa biroo hedduun ni dhiyeessa. Ta'ullee gabaasni kun qorannoowwan hedduun meeshaa waraanaatiif dhiyeessiin militarii karaa neetworkii naannoo Chaadiif biyyoota ollaa keessaan Rapid Support Forcesiif akka dhaqqabe dubbata. Ebla waggaa kanaa keessa Middle East buufata waraanaa Itoophiyaa kan naannoo Beenishaangul Gumuz Asoosaa keessatti argamu irraa Rapid Support Forcesiif deeggarsi loo'ee akka dhaqqabe gabaasa isaa keessatti kaaseera. Qondaaltonni Itoophiyaa deebi'ii uummataaf ifa ta'e ragaa kanaan wal qabatan ammallee hin kennine. Akka Middle East jedhuutti yoo ta'e waajjirri abbaa alangaa ICC yakka suukanneessaa Ebla 2023 irraa eegalee Darfur keessatti raawwatame qorachaa jiru mirkaneessee jira. Ta'us qorannoo dhimma hirmaannaa biyyoota alaa irratti xiyyeeffata ifaan hin eegalle. Waajjirichi yeroo ammaa qorannoo yakka saalqunnamtiitiif ijoollee irratti raawwatamuuf dursa kennaa akka jiru eerame. Walitti bu'iinsa Suudaan amma gaggeeffamaa jiru wal qabatee garuu labsiin namni tokko akka to'annoo jala oolu ajaju ammatti hin baane. Iyyanni ammaa kun kan dhiyaate wayita akkuma jenne ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad akkasumas ammoo pirezidaantii UAE gama biraatiin ammoo biyyoonni akka Keeniyaa qondaaltonnis waraana Suudaan keessatti Rapid Support Forces deeggaraniiru jedhamu komatamanitti ture.
biraatiin lammiilee Itoophiyaa dabalatee godaantonni Afrikaa kibbaa jiran guyyaa guutuu haleellaa jala ooluun dhaga'ame. Guyyaan xumuraa godaantonni Afrikaa kibbaa gadhiisanii akka ba'an kenname dhumuu hordofee haleellaan gaggeeffamuu akka eegale Rooytarsiif CNN dabalatee miidiyaaleen idil-addunyaa gabaasan. Haaluma kanaan Afrikaa kibbaa keessatti jibbiinsi godaantota irratti taasifamu yookaan xinofoobiyaan akka malee hammaatee akka oole gabaasni Rooytars bakkichaa kallattiin gabaasee ni mirkaneessa. Rooyters kallattiidhaan gabaasa hojjeteen gareeleen godaantota baasaa jechuun mormii gaggeessan irra magaalaa Durbaaniif Johannesburg keessatti mormii guddaa gaggeessaa oolaniiru. Godaantonni hedduunis sababa kanaan balbala biizinasaatiif mana jireenyaa cufatanii akka oolan gabaasni kunneera. Kunis warri Afrikaa kibbaa gadhiisaa nurraa deema jedhan waxabajjii 30/2026 guyyaa xumuraa laachuu isaanii hordofeeti yookaan godaantonni guyyaa kana akka nurraa bahan jechuun labsuu isaanii hordofeeti. Kanaanis arra humnaan godaantota mana manatti deemanii haleellaa irratti raawwachuu akkasumas ammoo humnaan biyyaa baasuudhaaf yaala akka oolan himame. Poolisiin Afrikaa kibbaa dhimma kana hordofaa akka jiru dabrees gama tokkoon ammoo warruma miskiinota dararuu kana deeggaraa akka jirullee gabaasni achi ba'e ni mirkaneessa. Warri xinofoobiyaa yookaan ammoo lammiilee alaa jibbuu irratti bobba'an kun lammiilee Itoophiyaa dabalatee Afrikaanota achi jiran hunda ofirraa baasuun kaayyoo isaanii jalqabaati. Kanneen dhimma kana gaggeessan warra Maarch enda Maarch yookaan ammoo gareelee akka Dudulaa akka ta'anis ibsameera. Galgalaarraa haleellaa jarri kun raawwatanii namni biizinasii lammii Naayijeeriyaa ta'e tokko akka ajjeefamellee gabaasni achi ba'e ni mirkaneessa. Baatiiwwan darban keessa lammiileen Itoophiyaa 7 Afrikaa kibbaatti warra jibbiinsaa kanaan ajjeefaman turan. Achi as haleellaawwan irra deddeebiin kan raawwataman yoo ta'u guyyaa dhumaa arra kennanii fi arra immoo godaantonni akka ba'aniif warri Afrikaa kibbaa gareewwan akka Dudulaa hiriira gaggeessaa oolanii jedhame. Mootummaan Afrikaa kibbaa gama isaatiin haleellaawwan lammiilee alaa irratti raawwatamu qolachuudhaaf akkasumas ammoo godaantota seeraan ala biyyattii keessa jiran baasuudhaaf akka hojjetu ibsaa jira. Kun kanaan osoo jiru pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Cyril Ramaphosa arruma gaggeessaa ga'ee maarchi akka simatee waliin mari'ates gabaafameera. Oduu teenya xumuraatiin namni waggaa 10 imaanaa Hacaaluu Hundeessaa of bira tursiisee maatiif galchuun dhaga'ame. Haaluma kanaan galfatni artist Hacaaluu Hundeessaa waggaa 10 booda maatiif akka deebi'e himame. Artist Hacaaluu Hundeessaa akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2016tti koonsartii muuziqaa hojjechuuf gara biyya Kaanaadaatti deemee ture. Achittis dhalataa Itoophiyaa Kaanaadaa jiraatan obbo Asras Yirgaa nama jedhamanitti meeshaa tokko kennatan. Hacaaluun itti fufee koonsartii muuziqaa hojjechuuf gara biyya biraatti waan imaleef deebi'anii wal argachuu hin dandeenye. Obbo Asras imaanaa kana sirnaan ol kaayuun waggoota 10f iccitiidhaan eeganii of bira tursiisuun yaadannoo guyyaa wareegama waggaa 6ffaa fi badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa 5ffaa kaleessa gaggeeffame irratti gara biyyaatti dhufuun guduunfaa of bira tursan kana harka aadde Faantuu Dammisee yookaan ammoo haadha warraa Hacaaluu Hundeessaatti dabarsanii kennaniiru. Imaanaan hin nyaatamu dhuguma eeggame abbaaf deebifama jedhamus garuu wanti kun waggaa dheeraa ture jedhu mormitoonni. Imaanaan kaleessa galeeraa jedhame kun ammoo maal akka ta'e uummataaf hin ibsamne. Namoonni baay'een dhimma kana irratti gaaffii tokko immoo gaafachaa jiru. Hamma yoonaatti eessa ture? Akkasumas ammoo imaanaan waggaa 6 booda galu maali? Dabrees ammoo waggaa 4 kan Hacaaluun lubbuudhaan turan maaliif imaanaa san Hacaaluudhaaf hin kennin kan jedhan gaafataniiru. Inni garuu waggaa 4 osoo inni lubbuudhaan jiru Hacaaluu argachuu akka hin dandeenye dubbatam. Gama biraatiin erga waggaa 6 darbe waggaan yaadannoon isaa gaggeeffamaa waan tureef dhimma kana maaliif hin galchin kan jedhu hedduunis gaafachaa jiru.